Na aarsee jira doktar. Ayi dhugumaa aartaa osoo hin ta'in ani hin fedhu amala akkanaa waan akkanaa ayi machanya malee namni bifa qoosaatiin waan garaa isaa keessa jiru baafachuu hin danda'amu waan akkanaa daddab ya daddab lij soomana furee wallaahi sira gaxaarraa abdussee. Kottu beeboo shuxaa nimcii. Wallahi furee takka takkattiin isin arrabsa gattaayan. Rakkoon irraa yoo qabaate haa nu dubbisu Abdusseen. Abdulaa Abdussee alaan samanii. Gawwaa kana gawwaa adal. Namni jireenya isaatti fuula ofirraa jijjiiree hin beekne gabbee waan hamaan jaasa. Bifa qoosaatiin nama xuxxuqu tana dhiisaa bifa qoosaatiin. Baqa gisee namni isin jalaa callisu nama gubbarra ba'uu barbaaddan qoosaan illeen aynata qabdi jechuu namni waan itti qoosuu qabu jireenya mataa kiyyatti qoosuu hin dandeessan. Yefallakkutuun yefallakkutuun abbaa fedhe filadhee waliin jiraachuu mirgan qaba abbaa fedhee hojii koofluu mirgan qaba abbaa fedhee waliin deemuu mirgan qaba isin naan filtan jechuu osoo asii Ayirooppaa miti inshaallah baadiyyaa keessa jiraadhe maal abbaa keetii si galchaati maaltu si galchee ወይ ራሱን አልቀየረ ወይ ቦርጩን አልቀየረ። ቦርጫሙ ምድረ ሸረሪታም ረመዳን ni fureen jira khalaas. Bikkuma deemutti maakii maakuma ja'a. Namni yoo si kabaje if kabaja ilma dhiiraati ilma dhiiraa hin kabaja saniif si jalaa callisa. Qoosaa qoosaan aynata qabdi guys qoosaan beektu aan nama qoosa sirriitti beekudha. Garuu namni qoosa keessa waan isan galchine dubbachuu mirga hin qabuun isin hin jee mirga hin qabu. Waa'ee anaa fi anaa qofa dubbachuu qaban waa'een biraa isaan hin galchu jechuudha. Singilummaan kee dabulummaan kee isaan hin galchu isaan lameenuu. እንዴ Kalaas soomana mee hafuurri dhumaan rakkoon hin jiru. Bishaan dhugaa ka'ee lafarratti. Maaltu isa galcheedha baraan amma maaltu isa guyyaa guys guyyaa meeqan isa obse haadha faaxee gaafadha guyyaa meeqa bikkan arkeetti akkanuma jaa wallaahi laaziim guyyaa meeqa jechuu namni guyyaa takka hin jaame maali gizee dhibba takka gizee dhibba wal beenaa saahiba waliin nyaannee jira namni waliin nyaatee dhugeef akka saahibatti wallaalu usee haasa'uu hin qabu jechuu. Isin gale abbaa fedhe taatu firraan dhorkaan kana booda nam tokkolleen waa'ee jireenya kiyyaa dubbadhaati warri kaayiroo wallaahi manattiin isin dhufa takka takkittii keessan takka keessan hin sodaadhu anis shi aandaachuu alfaraamanii kabajaa kabajaatutu kabajaadha jennee isin jalaa callisna malee isin sodaanneetii miti. Guyyaa meeqaan isin hin jee bar guyyaa meeqa. Guyyaa meeqan bira kute akkas maakii akkas ma beela leencaa sitti jira malee annatti hin jiru ishii. Takka namatti sheer godhadhee leenca naa kanna giiftarri tokko gabbee maakiin sheer na gootee jirti natti dawwaltee jirti kajoo asii aboo. Takkittiin isaanii haa baanas. Jireenya kiyyatti ka leenci mana kana naa kennamu just kabajumaaf na jaalatuuf malee waliin haasee naan kennamu waan. Laayikiin isiin buune maarreen isiin buune na jala deemtee maaltu maaltu si galchaati waa'ee laayikii waa'ee leenca mana gabbaaq. Arras kalees wanti narraa irratti hin jiru gammachuudhaan በጣም ደስተኛ ነኝ በህይወቴ ደስ እያለኝ ነው እየኖርኩ ያለሁት gammachuun qaba amma isaa kanatti gammachuu guddaan qabaan fataa jechaan jiraachaa jiru wanna irraa irratti tokko illee hin jiru isinii galee irratullee ani isin hin gaafanne jechuu midira koota taamullaa. Deem boorcii kan kee ispoortii dalagee ofirraa wanni jee as osoo dhuftee dubbachuun duratti. Dhiira yoo inni si kabajnu akka dhiiratti of laali. Kaalabalazaa raqxaa allahu. Yookiin namni hin bareedaa yookiin maallaqa qabaata namni waa lama keessaa takka qabaata waa takka hin qabdu bar maallaqa hin qabdu malkeelle mineelle namni waa takka amala hin qabdu namni waa tokko keessaa tokko qabaachuu qabaa bar minim የለህም አንተ waa takka hin qabdu. Aboo Ramadaan warri jettan deemaati soomana soomanaa isin. Ramadaana mi baha soomanaa isin hin galchu. Baha as jalaa. An abbaan fedhe jireenya kiyya keessa seenee akka harka dhiqatu nayyamuuf. Abbaa fedhe ta'ullee jechuun maannam lamaannam bootaa alsaxammane. Abbaa fedheef jireenya kiyya keessa seenee harka dhiqachuu haasa'uu galabbaxamuu hin danda'u siin galabbaxa malee. Aygarmaa qoosaa qoosaa qoosaadhaan nama tuttuquun hin jiru habiibi qoosaa. Aaqila maddii dhahan jaalaal maddii. Oromoon aaqila maddii dhoyti jette okay. Maddii nama dhahatanii akka gawwatti nama laayinaa namni gizee isin jala callise waan fedhe dubbatee wanti Isin waan isin hin galle jira as jala deemtanii naa seena. Nama miidiyaa irratti deebi gaaffii waan aan jee nin deebisaa afaan kana booda wanti jalaa callisu hin jiru. Keessaawuu feemasoota ofirraan dhorkaan. Bututtaa waan akka feemasii ta'ee hin beeku. Ramadaana keessan ramadaanni kan rabbiiti keessanii miti. Inshaa Allah bishaan qicadhee asirra taa'ee dhuga maal fiddan? Soomana isiniif soomana rabbii soomana malee. Callisee ramadaana jee callisee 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 jechaa nama dira. Waan akkanaa hin fedhu ani. Safaaxaa na waliin hin safaaxin har'a booda. Na waliin hin safaaxin. Na waliin safaaxaa hin godhin amma booda. Na waliin hin haasayin har'a booda. Baaligee. የማንም ልቅምቅም የሰው ልክ አያውቅም። ቢያቅም ቢያቅም አይጠነቀቅም። ጃማሪ ከዛሬ ጀምሮ ስሜን እንዳጠራኝ ስምህን እንትን ይንሳውና si waasiin jechuun wallaaleeti miti beekaa si dhiise malee. Gizee meeqa na inta gizee meeqa arra booda maqaa kiyya nan kaasin abdusee arrarraa eegani maqaa kiyya nan kaasin bikka na argitetti maqaa kiyya na kaaste abdusee dhakaa guurradheeti mana sii dhufaan safaaxaa hin beekuan akka nama biraan hin se'inan akka ayi dubartii manatti dheeyxee fi koo gabbayi jettee miti maakiin akkasitti hin fakkaatinan. Maakishaa ta'e maal taate? Salaamu alaikum. Eh? Humaan taane beelawaa ka warra beelawtoota kaayiroo kana malee. Kanuma taa'ee laayikii namaatiif maal kan nameef taa'ee eegana jala taa'ee faara kana. Maal obsa ture amma jeniif ulfaataa ture. No anna aarse isin galee ani safaaxan jaaladhu. No, በጣም jechuun ራሴን አክብሬ የምኖር ሴት ነኝ እኔ። beekaa just yookaan aslitti himtee narraa qabaa jechuudha. Maaliif narraa qaban dhakaanii mataa keessa dhahanii nam tokkotti nama ni maddu hula bootaan ammaa farsawu yoon harkaan dadhabe dhakaanii mataa isaa adda baqee isaa baabdusee kanaan wallaahi billaahi tokko nama hin sodaadhu amma booda tokko isin jalaa callisee hin jira iraarraa wallaahi isin jalaa hin callisu amma booda maakiin tan isin afaan itti bantaniif harka itti dhiqattanii miti እኔ ለራሴ በጣም ክብር አለኝ ኦኬ Maakii dhiisan mamma please stop it. Isteeppii sana hin geenye amma beektaa isteeppii sana irra hin jirtu. Waan isaan hin galchine maaltu isaan galchi waa'ee jireenya kiyya dhuunfaa maaltu isaan galchise akkasii bara siingilummaa sana akkas turte bara siingilummaa akkas turte sadaqatti sadaqatti hin gammadu an sadaqaadha kun sadaqaa sadaqaadha bar kun khalaas sadaqaan dhumattee dhumattee bakka allaka Dhiisan sadaqa. Gana biyya maaliif bakka sadaqaan dhaabbattiidha baga dhaabbattee hunarraa alhamdulillah rabbil aalamiin maal naa gootee beekti na qabdee deemte malee. Likkii isaan. Ati amma sadarkaa guddaarra jirti amma obsi. Ati amma sadarkaa nama irra lifteerti amma just obsi. Hoo hoo gudii bar. No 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 just obsi jedhaan ammatti. Ati amma waa hedduuti sirra jira. No sanii miti bara hedduu obse wallaahi isin waan argine warri argitan yoo jiraattan bikkan deemutti gasti irra yoo lagar maakii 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 qoosa jeetin koofla wallaahi namni kun qoosaan illee hanqa qabani beekta qoosa qoosa jeetuman bakka hayyee jeetuman koofala koofla namni kun gizee hojii koofalte wallaahi qoosaa keessa si dira isin galee qoosaa keessa nama diran jechuu. Atillee qosa keessatti himi kan narra dhaabadhu jedhee barbaadde. Narra dhaabadhu. Jedhu ani amala kiyyatti ashmurii hin beeku laal. Ani gilsiidha ani kijibas hin beeku akkana akkana hin beeku yoon dubbadhe qaxataan dubbadhaan. Hin jaaladhu akka dullatti Gabra Sillaaseetti ashmurii darbachuu. Warri bara Minilik jiru hundinuu na waliin hiriyaa ta'e ashmurii nu dura nurra darbata. Maal dhageeffadhu. Tokkoffaa ofumayyuu itti himanii dubra ati dhiiraa narraa dhaabadhu waliin magaallu jedheen tokkoffaa. Lammaffaa ammoo hiriyaa isaatitti himattee narraa dhoorgaa mucaa kanaa ani amala isaan barbaadu tapha. Kottu ba'i. Kottu ilma sarbaadhaas jalaa ba'i. Okay, amma sadarkaa ofii asirra baatee arrabsuu hin geenye, machirra hin geenye. Jinillee ramadaana kabaja qabaa dhiisi amma stop it. Okay galatoomi haa. Galee Galatoomi. bakka lamuu waan kanatti hin kaasin bakka dharra amma irraa kafteeti. Waa'ee isaa dhiisi bakka. Rakkoon hin jiru ahi. Dhiisee hin jira bakka. Waadaa walii galee No rakkoon hin jiru ani dubbanni dhiisee bara amma raasiin iyyaas kabbarku ነው እንጂ.